Hinaafee maraata hinaaffaan obboleettii maraatuuti akkuma isin jee namni hinaafee maraataa fi hinaaffaan obboleeyyan kanaaf namni maraate nama qaluun sodaatu nama jeesuun sodaatu akkuma isin jee akkuma artistiin keenya Michiyyoo Qacaleessan godhe akkasiin godhattee teessi kanaafuu ulii irraa sin dhorkinuu jechuu qiyya. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته بيفتو. أنا يتشا سمون تتعدينا فكاتا. سيف جتشان أرمنا بتمه أرمني نتومه نجا بقي أسكري. غانا سيشافك. غانا سيتينيا. هذا إنك دايجا باجلا بدم بات. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كبجمتوتا في هردفتوتا دعوتوتا غي هندي غيسن إدو جرتنيت سلاما نغيا كواقفتا كان كريستانا كان مسلمة هندي غيسن ورموتي يسنين جالدا اسم برها غو برري سلاما نغيا إيغا مال كبتي رفتيچون كيسن نولمو وانين كبتي رفيس أكما بيتن يمن كيسا guyyaa irraa waan addaa diimaa jira waan addaatti dhagayaa jirra nutis waan dhageenye isiniif dabarsaa jirra egaa arras maal qabattee dhufte jechuun keessan oolamu wanni niin qabadhee dhufe waanuma diimaa jiru waan duraan isin himaa jirru guuta akka maneedhaa irraa haasofina guuta akka bultii namaa irraa haasofina amma immoo arra kanuma duniyaatiin isin dhufe duniyaatu hinaaffaan maraachiteeti magaalaa keessa olii gad akkana caa jirti ilmaan qabattee olii gad caa jirti jechuudha waan hin jee isinii himuun qabu gaa obboleettiitiyyaa garuu cinaa dhadhaabbachaa maan jira haa ta'u namni hinaafe maraataadha hinaaffaan obboleettii maraatuuti hinaaffaan namni hinaafe nama jeesa nama dira nama qala namarraan deebi'u akkuma beektan hinaaffaan artistii keenya kabajamaa fi jaalatamaa Taajuu Shurrubbee sababa hinaaffaatti Michiyyoo Qacaleessan qarxam godhee rabbi rammataa godhuu fi isallee rabbi maneedhaa irraa haa baasu sababa hinaaffarraa kan ka'e hinaaffa jechuun maraatuu jechuudha waan inni isinii himuu miti eegaan hangana isiniin jeen booda har'a biiftuudhaa fi najjaash paartii biraati. Duniyaatu biifi nutis paartii biraati. Gamaa gamana baanee wal dhawaa jirra. Dhiiroo kamtu moo akkuma paartii siyaasaati. Paartii siyaasaa biyya teenyaa fudhatan kaafaayoo fi bilxiqinnaa akkasuma shanee maarree janaa iddoo ol fuudhaniiti magaalaa uummata jidduutti shoorar keessaa jiran. Rabbiin biyya teenya illee haa bilisoomsu. Haa bilisoomteef illee numa jira. Kan bilisoomneef illee numa jirti. walumaa galattuu biyya teenyaas rabbiin haa bilisoomsu rabbi haadha qabeenya haa godhume biyya teenya tanaas takka du'aayii godhaa fi asumaanuu nutis akkas taane jechuu qiyya nutis warri keessaa Yaman keessa jiru baqattoonni Oromoodhaa kan Yaman keessa jiru waan addaa fidaa jira as keessatti sababa rakshoomina dhalaatirraa kan ka'e kan dhalaa galgaluu bishaan bahararraa buutu galgaluu dooniin gabbuuftu dhalaan dalagaa dhabdee olii gayyaatii namatti hirkattu barbaade abbuma warraa tokko kanuma ilmaan qabu dhalummaan babbareedduun tun jaartii gubbatti qaadhimti akkuma mana siitti buutee irraa dhiitee irraa obaaftee huccuuraa jirtetti manuma kana jaarsa nama gubbaan laallatti dhalan akkuma arkaa jirtan kana miidiyaa irratti kanaaf hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya egaa haasoo isin dheeradhu waan biiftuu fi najjaash ja'anii fi waan duniyaatuuf deebiftuuf wal dorgomsiiseetiin isinii dhiyeessaa jira mee dura waan biiftuu fi najjaash ja'an Michiyyoon Abdii Mustafaa jaalattee ani Abdii Mustafaa jaaladheetiin jira argachuun qabaa ittiin loluu jirti najjaashish Michiyyoon nu jaalatti ittiin heerumsiisaa jechuu jira duniyaas maal deebiftiif mee viidiyoo qabadheetiin isinii dhufaa viidiyoo kana naa hojii hordofaa hanga xumuraatti akkuma gaseentanii viidiyoo laayik sabskiraab sheer godhuu hin dagatinaa walirra nu guddiftanii jirtanii nu bira dhaabbaddaa isin jaalanna gama viidiyoo keenyaatiin isin dabarsaa viidiyoo naa hojii daawwadhaa eegaa hordoftootaa fi kabajamtoota mee viidiyoo kana naa hojii daawwadhaadhaa
haasoo isiniifin irra dhufa ammaas kunooti viidiyoon kana fakkaata kunoo viidiyoo naa wajjin daawwadha hanga xumuraatti. harkaan dhuftus biraan jiraanii afaan dhuftus biraan jiraan kun akkaan daranaa abdi sharafuna gooteenu annameef duba deebuullee miti isin kana goote nama sodaaddeef duba deebuu miti fuudha inni akkasitti durana dheeressinillee gabaabsinee jiraan amma yeroo booda xiqqisha booda eegesin nama kana hunda godhotaati gabaabseetiin jireetti anname isin kana goote if duballee deebuu miti akkaan daranaa abdi sharafuna gooteen egaa kabajamtoota keenya assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh biiftuu. Qophii kana qabatina dhuftee ana jecha sanunda taatee na fakkaata. Siif jechaan arabni na bitame arabni na tume na cabaqee askarri. Gana si cafaqa. Harka lubbuudhaan fiigee baafadhe. Gana si teenya. Hadeen gaddaa egaa baate lama dambaatu. Isa isaan dhageessaa ni neerumaa dhaabtisa. Egaa akka dubbii jabaatate ani dhiisu abdiin. Hordoftoota fi daawwattoota. Ilmaatu afaan qorra magaalaa san dubbatti abdiin. Isa dhugumaan jaalatti dhugumaan beetii onnirraa beetii itti ni heerumti. Hin heerumtu hin heerumtu. Akka xiyyaati naafisii wal faamnaa anisii kana goote jeetillee sodaadhu naafisii dhalaa kooliiti harkaan dhuftus biraan jiraanii afaan dhuftus biraan jiraan. Goote kun akkaan daranaa abdi sharafuna gooteenu annameef duba deebuullee miti isin kana goote jee. Egaa hordoftootaa fi kabajamtoota waan Najjaashii fi biiftuun jedhan isin dhageesseetiin jira. Biiftuun akkana jetti Najjaashii akkana ja'a ni heerumtii ja'a anammoo hin heerumtuun ja'a. Biiftuun jaalala gurbaa maraattee jirti. Egaa akkuma ililliin baharraa milkooytetti isinis ni milkaa'attee fikkatabdee jirti. Hin milkooytu biiftuu aan dhugumaan sitti hima. Ililliin nasiiba qabdi. Ati nasiibni kee bakka kana ni geensa'u haadha ilmaanii gubbattiin heerumaa tana sin deeggaru obboleettiitti jeqaale. Kanaafuu waan biiftuu fi Najjaash jedhan isin dhageesseetiin jira. Mee duniyaan hoo maal jetti? Gama duniyaa naa wajjin deema. Si dhageeffadha. Jirra salaamtaa bakka jirrutti isinaa salaamtuu ijaa nageenaa qabdan nageenya isinii qabaa eessabbattee turte jechuun keessan isin oolamu. Jiraatee akkanaman jirreetti yoo laalan irra wayyaa tokkotu asii banaa arrabsu jira. Najjaashtuu ni beeytanii kayaa fuudhaaf hin tolle. Kayoo dhaabbatillee dhaabbinan tolle. Isantu na arrabsu jira. Waan irraa qabu Allah walam. Waan irraa qabu waan irraa fadhu ani hin beeyne. Duniyaa maal akka isa godhe ani hin beeku daawwattoota kiyyaa. Ol beetiin gadda akka itti wayiwaatu sagartan. Akka itti wayiwaatu fuula keessan durattiin fuula daawwattoota kaameraa naamaraa jeetii wayiwaachisee qilleensa irratti isa gadhiise. Akka inni ganaa waa'ee kiyyan dubbanne na jala hin daleene jee gadhiise. Takkanaatii kabajamtootaa fi daawwattoota kiyya akka godhatu harka dhalaanin irraa daleessisaa, dhalaanin tumsiisaa, muciyyoo ammaan irratti waan abdii fi injiyyoo walitti hin finne ani Najjaashii mitii jeeti naaf tashachuu jira jechuudha. Ani walaa muciyyoo irraa sodaan qabu, walaa Najjaash irraa sodaan qabu. Mushi dhalaa naa fiduu dhiisi Najjaash na dhagee. Dhalaa naa fiduu dhiisi ati kafayyaan kun alsilaa kadhiireetiin jiru maqaa dhiiraatiin deemu kun akkasittiin ifirraan naanneessee ani duniyaan taati galtu sun qalloon tun garteemi ifirraan naanneessee si darba. Anummaan taati laaltee galtu kun. Egaa hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya duniyaan akkuma jettu kana duniyaan nuti beeka nuti warra wajjin turee beeka duniyaan nama maarchaala barate nama ispoortenyaadha. Namni qaqallaan kun irra guddaan beekaa nuti nama qalloo kan nuti uffatan malee ispoortenyoota. Garuu wayi beeynennee xarraq hin jennu malee wayi beeynennee namarratti hin baanu malee namni qaqallaan jajjaba. Amma namni irra guddaan nama furdaa kana laaleeti nama qaqallaa kana tuffata kana bifasaa laalee no dubbiin bifaa mitii bar keeysa humnitii keeysaa bar humnitii sammuudha ammas. Kanaaf duniyaan nama barate obbo Najjaashtuuf duniyaan fuularra sin ca'in akka jawweetti kana sin maramteeti akkana jiituu si darbiti. Kanaafuu biiftuu ani sirraa sodaadheetiin jira. Dhaabbu jaarsa namaa jalaa. Aboo Najjaash dheengadda akkasii wayiwaattee nu harkaa baate. Si qabnee nu wayiwaattee aboo dhiisaadhaa jee anillee kan hin duraa wajji si qabe. Dhaabbaamee dhiisaa uliitti hin deebuu jee dhiiraa kanatti wayiwaachisinaa jee harkaa si fuudhe. Arra afaanuma akkas jetteeniin arra akkana deebitee jetta. Kanaafuu lamada irraa sin qabu. Lamada askara biyya kanaa duniyaan
takka beeyti waliin qabdee siiti duniyaan barqawwee godhattee sinni dhufteer kanaaf firraa eegaa namni hinaafee maraata hinaaffaan obboleetti maraatuuti akkuma isiniin jee namni hinaafee maraataa fi hinaaffaan obboleeyyan kanaaf namni maraate nama qaluun sodaatu nama jeesuun sodaatu akkuma isiniin jee akkuma artistiin keenya miciyyoo qacaleessan godhe akkasiin godhattee teessi kanaafuu uliirraa sin dhorkinuu jechuuqi kanaaf gadhaabbachuu baannaan duniyaa wajjin hirmaanneetuma goda ati jirtu si beeynaa laqaayinee si fuunee mana hidhaa goontaana moo yomanii si darbinaa deeroo of kabajii gattaa'i adabadhu egaa hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya dubbii isinii guddadheetiin jira daawwattoota kiyya kabajamoo kunoo viidiyoo duniyaadhaa hanga xumuraatti naa hojii hordofaa hanga xumuraatti laayik sheer godhaa. Ati khadhiiraa honnaaf ati khadhiiraa kunoo duniyaa waan jettu hanga dhumaa dhageeffadhaa. Eeggatti xiqqoo dhiiraa biyya ambaa keessatti biyya arabaa keessa jira dhalaan dhiiratti nu taaltu jeetiin xiqqishoo sirraa qaanfadhe ati isaanii sodaaseeti. Ani xiqqishoo biyya namaati dhiira teenyaati harkatti waliin kaasu jeetiin xiqqishoo sirraa qaanfadhe malee siin da'asa silaa. Ani siin da'asa silaa. Akkumattu kana irraa dhugaa barga. Yoon duniyaa ijoollee kuma qalloo malee nama maramte akka bofaatti. Waraaba sillaagin ani duniyaa miti. Dheengadde waywaatteetiin boochee ilma dhiiraa hin boochisan jee sidiise. Tamaam arrasa wallaalteetii ol baatee duniyaa maqaa tuutee abdiyoon hin fuusisin jettisiif hin micoon saniis tiya. Ati afaan kee walitti qabattee waa'ee jaarsiyyaa gab buusta moo gadi hin buustu. Yoo lubbuu teefeeti amma durallee sittiin himu jira. Ilma dhiira keetittillee obboleessa keetittillee himeetiin jira. Ganaa sittiin deebituu maqaa yoo isiin si haafte jeeti taaddiida walii kaannee hunne. If kabajju taate if kabajju baatte taanaan ani keessin jiru kana booda. If kabajjuu baatte taanaan keessin jiru taayi nagaa yoo ta'e taayi. Ani nan beektu duniyaa xiqqishoo waan akkana sirraa tureetiin qabaataa hin jarjarfatin. Nama keessanitti siimeetiin obboleeyyan keessatti siimee yoo nama qabaattu taate nama keessan ka kabajju taate sirraa dalaga jeetiin malee mursidaa teetii fi miti sii tana keessaafuu sii ifiifuu hin jirtu tamam ifiifuu hin jirtu nama harka duudaayeetiin xiqqisho sirraa qusachuu jira ati duniyaan humaan aangoo teetteetii kiyyaa ruurii sanii ijoo olbaatee biyyoon jetta kiyyaa ruurii waan hin jirre sanii jecha jaalsan kabajju yoo jaalsan irratti duniyaan fuusin michi akkaan si kabaju barbaadde akkam akka sii taatu barbaaddes duniyaa. Duniyaa irraa maal labseeti akkam akka sii taatu barbaadde maqaa duniyaa qilleensa irratti ol baatee dhoyta. Yoo nannajjaa sirraan kafallee ani duniyaa miti almuhimu. Jecha amma itti san gartee mintarsan cinaa ta'ise hin irraanfatin maqaa dhiiraa qabda malee itti dhiiraa miti bara. Dhiiraa miti dhiirtii humna dhooti cinaa ta'ise akkas godhatti. Maqaa dhiiraa qabaattee ati dhiiraa miti. Silaa dhala sinyaa kaakiree kun maqaa dhalaatiinuu yaamuudhaaf hin tolu. Dhiira dhiisi maqaa dhalaatiinuu yaamuudhaaf hin tolu. Isinarra magaalaa seentanii duniyaa namata meeqee isin dura magaalaa seente bishaan isinarra dhugu jirtu kun namata meeqee isin dura dhuyte waan isin hin galanii jira malee maayii biyyoon isin ganaa barsiisuufuu ganaa barsiisota meeqa feetan siidii micoon sanuu barnoota feetan ganaa waa meeqee isin galtanii akkatti haasoon baruufuu. Akkatti haasooniin akkatti dubbatan baruufu ganaa barnoota feetan. Kollejjiin isin irraa baatan kollejjii nama baratin irraa baatan malee silaa kollejjii nama baratee irraa baatanii akkana dubbiin bocoltan. Dubbiin beeytan. Namni dubbii beeku ol bee miidiyaa irratti haa dubbatu. Namni dubbiin beene garteeni firraa taa'u. Namni miidiyaatis kopha jira. Namni dubbiidhaatis kopha jira. Ha miidiyaaf ta'u haasoo beeku akkatti haasoon beekuututu ol bee miidiyaa irratti haasoo. Namni akkatti haasoon hin beekne bar miidiyaa irratti ol hin bahu. Tamaam. Jaarsa kiyya haatanii fuusatu sun meeshuma ta'eeti yoo haa. Meeshaan dhagee meeshuma isaanii. Meeshuma ta'eeti yoo inni fuudhii ta'eeti fuudhe. Yoo intalti sanna fuudhiidhaan fuudhe. Innumaanuu meeshuma ta'e sanii isumaatutu olii gad oofaa meeshaa ta'e sanisan. Sana isin hoggaasan dhugumaan dhiire yoo qaalii teessin godhee miccoo tana fuudhuu dhiisi inni biratti dhiyaate ati dhugumaan dhiira najjash. Yoo dhaawdoo isaan ati walitti hin finne ani sirraa dalagees hin garsiisne ani duniyaa miti. Ani sirraa dalagees hin garsiisne ani duniyaa miti. Shummoo
maarree nyaate odoo waan hin nyaanneef hin gubatinaati. Waan hin nyaanneef hin gubachuu jirtan egaa akkatti haasawuun bariiti akkatti dubbatan barii sanboota duniyaa ijaarsa duniyaatiin rafti fuulsaa. Egaa hordoftootaa fi kabajamtoota jara lachuutu isin dhageesseetiin jira. Najjaasii biiftuun gama kan dhaabbatanii duniyaan gamana dhaabbattee hamtu firraa wal dhorkinarra keessa jiranii wal dorgomuun taatu dubbiini. Egaa akkumaan isiniin jee namni hinaafe maraataadha. Duniyaadhaan dorgomuu hin danda'anii. Ani har'aas boruus duniyaa cinaan jira. Ammoo takka waan waada isinii seenu inshaallah akka manguddummaatti isaan kana waan waliin jiruuf jaarsa duniyaa iddoo inni jirutti barbaadee manguddummaadhaan dheeyfadhee waan inni jiru warraa milkaa'ee isaan kana walitti deebisuudhaaf waadaan isinii seena hanga rabbina dandeessee du'aa inaa godhaadha. Duniyaas bira dhaqee akkamii abbaa ilmaanii likkii galchineeti sirreessinee wal biratti isin deebisnaa jeeniin gaafadha. Akka manguddummaatti waan isaan irra gahan isiniif hin dheeyisaa obboleeyyan keenya qaqqaalii isiniin jaaladha. Dubbii isinitti hin guddadhu. Dubbiin wariyaa as keessa deddeemtuutu nu cinqitee waan addaan dhufaa jira. Hangam viidiyoo biraa qabadhee isinii dhufuu hanga xumuraatti akka gaseentanii laayikii tuqaa. Laayikii meeqaan isinirraa eegaa 20 xiqqeesseen qabu. Akkasumas sheer sabiskiraayib godhuun dagatinaa isin jaalannaa. Bye bye.